gudii hiriyaati yaa isin himuuf dhufe salphinni isii jechaadha. Hiriyaati bal'atuun beektan namni hin beekne hin jiru jechaadha. Inna waa nama ri'achisiiste maan nama ri'achisiisteeyyuu heerumuu barbaadaa akkamii maaloo naaf ta'a. Yaa akkuma hiriyaa waliin mari'atu nama ri'achisiiste nama akkamitti heerumuu barbaada jedheen gaafadheennaaniin namichoon akkanaa qabeenya qabaa makiinaa qabaa suuqii qabaa akkasiyyuu qabaa hoteela qabaa maaloo qabaa naan jette. Huneetaan isaa akka footoo na agarsiiste dursitee footoo bilbila irra jechuudha. Footoo bilbila irratti yoo laalu namichi malaaxa. Rifeensa hin qabu jechuudha. Malaaxaa jechuun qululluudha. Malaaxaadha. Akka quluu salaataa jechuudha. Malaaxaa dasnan jenne ana gadi nan buune. Maaliifiyyuu yeroo baay'ee dhiironni malaaxaan faayidaa hin qabdu. Kijiba bichallee hojiin jaraa. Tagbaarii hin qabdu. Kanaafiyyuu homaa dasnan jenne. Gaafa kaanii mee kootu qaamaan si garsiisaa yoo jettu sodaadhee abshallee jalaa dheessuu ka'ee yoo ijaan argu jechaadha. Maaliifiyyuu malaaxaan ka'asii ka'e akka laggiin gurguddootti kallachi kun bal'atu. Kaan asii ka'e duwwaan bu'e malaaxaan. Irrifadhe. Rifaatu akka gaafsan rifadhee hin beeku. Namuma malaaxaa sodaadha jiruu kiyya guutuu keessatti. Maannaan jettiree maaloo bal'atuuti yasii ta'eeree. Namni malaaxaan kun baay'ee keessi isaa naman gammachiisiisu jedhe akkuma hiriyaa gorsitu naan gorse. Qabeenyi sin fayyadu, qabeenya laalinii, wamaa akkana malaaxee kanarra hiriyaa keessii wayyaa dalagattee waliin bultaa jedhee haasofsiise. Isiin ima diddee malaaxinni lafa akka dhufee miti yeroo tokko namoonni beekumsa guddaa yoo qabaatan baay'ina beekumsaa irraa kaka'e rifeensi malaaxa'uun ni jira naan jette. Yoo baay'ina beekumsaa jechuun sammuu isaa cinqillaatiin isaa beekumsaan guutamtee qabachuu yoo dadhabdu akka irraan cambalaquuti natti fakkaataan hin beeku guutee irraan cambalaqite waan homaa baay'eellee wanni naa galellee hin jiru. Isin yoo isinii galeetiin hin jedhee deebisuu ni dandeessanii. Baay'ina beekumsaa irraa akkana ta'e malee homaan namni bareedaan akka isaatu hin jiru. Ija isaa akka itti bareeddu nagartu. Malaaxas mul'ata osoo ijji fillafiitii jirtu naan jette. Maal gootaa fiidee malaaxaa duubaa laalta ija fillafiitii tana jirtu dhiifte. Ijuma isaa akka itti bareedduun agartu baatirii tafakkaattu. Malaaxinni achuma kaa'e naan jette. Maarreeshi kaa'ee gaati barbaaddeetiin hin jette tidaarii kee harkas hin qabu hin jenneeni. Akkuma namni kamiyyuu heerumuu daggasnee fi lafa dhiinne sirbine ililchine heerumte. Yoo heerumtee jettee bal'atuuntee ta'an jedhee geette. Gaafa durii maalidhee namni malaaxaan kun faayidaa hin qabu dubbiin isaa tagbaarii hin qabdu. Inni daganaa akka ati jettuu miti malaaxaan beekumsaaf malaaxa'ee fi beekumsa dhabiinsaaf malaaxa'ee adda addummaa qaba. Kanaafiyyuu natti hin fakkaanne ani kun malaaxaan rifeensa isaa kun guutuun malaaxe osoo fillafiitiin meebii achi kan malaaxa'u ta'eeti baay'ina beekumsaa irraa kaka'ee sammuun qabachuu dadhabdeetiin rifeensi gubbaa malaaxa'ee jechuu dandeenya. Inni heerumtee 15 ingeette 15 jechuun torbee 2 jechuudha. Torbee 2 gaafa geettee mattaawoqiyaa qabalee baafachuu deeman. Gaafa mattaawoqicha qabalee baafachuu deeman mataa koona qaba waan sayyoo yaadadhu mataa koon iyyuu natti jedhaayu dubbachuun iyyuu natti kabbada. Mattaawoqiyaa qabalee baafachuu yeroo deeman nuti mushurroota torbee 2 fin'eerraa ga'uuf fuuneetiin hin jenne mattaawoqiyaa keenyaa asaaddafachuu deemnaa jedhani. Asaaddasiisuu ta'eechu. Amma maqaa isaanii guutuu barreessanii kan isaallee barreessanii kan isiillee barreessanii koottaa farramaa jedhani. Yoo farramuuf deeman namichi malaaxichi malaaxatuyyuu rifeensa kan irraa fixeetiin hin jedhe beekumsa rifeensa irraa fixeetiin hin jedhe qubannaa dibaa hin jedhu seetanii farramuuf firmaa yookiin mallattoo harkaan akkas gootee farramtu qalamaan farramtu qubannaa dibaa hin jedhu seetanii. Rifadhe gaafa kanallee wajjin jira maa waa kophaa isii wayii jirti oduu namaa wayiitii yoo waan ofii kiyya ijee kiyya tanaan akkana arge gurra kiyya waan dhagee jechaa qubannaa diba qubni isaa isarra haa buqqa'u jazbichi shamarran barnoota qabdan dhiiran barnoota hin qabnetti hin heeruminaa adaraa keessan please adaraa keessan shamarran barnoota qabdan nama barumsa hin qabne kama akka ofii haa fuudhu bakka. Isin immoo warri dhiirota qabeenya sababbii godhachuun an qabeenya akkasii abbaa qabeenya akkasii teettanii qabeenyaan fokkoruun maal gootanii ofii ol hiixattan bakka hin dhaqqabne maal gootanii hooqattan intal mucayyoon dammoo haga yuunivarsiitii eebbifamtee baate waggaa 2 jedha
sammuu koo akka jarna gooteetiin hin jette dhaggeeffadhaami. Ji'a lama keessatti intala yuunivarsiitii eebbifamtee baateetiin hin jette qubee takka barreessuu osoo hin beekne, takka barreessuu osoo hin beekne, maqaa isaa farramoo osoo hin beekne, qabeenyaan sababeeffatee, makiinaan sababeeffatee, suuqiin sababeeffatee fuudhuun nawriidha. Salphina guddaa. Kanaaf namoonni qabeenya akka maslaaliitti yookiin dildilaatti akka madirakiitti ilaaltan osoo dhiistanii gaariidha. Irra ijjatanii maslaalii bakka tokko ba'uuf maslaalii si barbaachisa tokko lama jettee deemti. Qabeenya akka maslaaliitti kan ilaaltan kan akka uktubaatti ilaaltan osoo dhiistanii gaariidha. Shamarran immootiyyuu birrii ilaaltanii deemtan biyyee nyaadhaa isin. Birrii kan maali ilaaltan? Borii yoo dhalteetiin hin jette daa'imni keessi gaafata. Maaliif abbaa baratinitti qubee tokko fidala tokko hin beekne maaf heerumtee na dhalte jedhe daa'imni kee boru si waqqas. Kana dagatte malaaxaa achi kaayiyyu malaaxaa aduun isa guba malee waan gubaa wayiiti gubu haa gubuuti haa gubatuuyyu aduu saniiniyyuu kijibaan akka nama barate wayiiti jaakketti akkas godhe jabaan kiyya. Shamarran keenya maalu dhiirota malaaxota irraa fagaadha. Badduudha bakka faayidaa takka hin qabdu kijibdu barnoota illee hin qabdu cinqillaatiin isaaniillee duwwaadha. Malaaxaa walii adda baasa kafillafiitii bichaan malaaxaa yoo ta'e sun beekumsa. Guutuu malaaxaa isaanii caafii isaa hin gahina. Inumaayyuu waan haaraa akka dhagaye keessa malaaxaa yookiin moluu nikikkiin darba jedhan tuttuqqiin darba jedhan. Kanaaf akka irraa fagaattan dhukkuba hamaadha malaaxaa jechuun. Rakkoo baay'eetu jira. Kanaaf dhugaa rabbi nama abdadhu keessa hiriyyaan tiyeesii tokko turte. Akkanatti malaaxaa heerumtee na saalfachiiste guyyama tokkollee yaadeen beeku. Kana booddee hiriyyummaa wayiitu hin qabnu adda deemneetiin hin jirra. Isiillee malaaxaa ofii bakka geettee hunda qubaan farramsiisaa deemti.